Ammaan tana masqalaa qaama kiyyarra suuraa jira. Wanti kun wayii rakkisa. Laa, homaa waan rakkisu hin qabu. Kun suutuma ofirraa balleessita. Yoo ofirra sirraa baduu dide ammoo eewa gaafachuu jirti. Maal jette Galaane? Mee gisee hajjii dhaqee namti hajjii godhe boodarra diliin nama suni hundi ni araaramtiif, namni isa yoo waan fedhellee godhee jiraate. Laa, waan fedhellee godhee wama fedhan godhanii miti, laa. Akkasiidhaa miti. Diliin araaramamtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii gurguddaa, diliin gurguddaan tawbaadhaan gara Rabbiidha deebi'u. Hajjii qofa dhaquudhaa miti. Tawbaa gochuudha qaba, sii galtee. Tawbaa gochuu qaba. Rabbii isaatti deebi'ee, "Yaa Rabbi, cubbuu sannaa dhiisi" jedhe, yoo haqa namaa miidhee jiraate haqa namaadha deebisuu qaba. Si galtee? Hajjii gochuudhaan dura deynii namaa kafaluu qaba. Namni hayyamamuuju. Deyniin kafalamuudha qaba. Yoo haqni namaa namticha san irra jiraate deynii namaadha baasee, si galtee, erga sani ammoo hajjii haqa godha. Namaa hin taane, ani haqa namaa odoo hin taane diluma biraa kan dilli namni qabu amma haqa namaa ni kafalama odoo haqa namaa hin taane. Ee, "Rabbii kiyya naaf dhiisi" jedheetiin hajjii illee dhaqee Rabbii ofiidhaa kadhatee akkasitti dhiisaaf malee callisee afaaniin kan dubbanne hajjii qofa dhaqeeti ofirraa deebi'aan miti. Yoo inni toobatee, "Yaa Rabbi, lammata ittiin deebi'u, lammata cubbuu kiyya yaa Rabbi narraa haqi" jedhe, gara nama gara isaadha deebi'ee jedhe, Rabbiin taaba Allahu alaa man taab. Nama toobatee irratti, nama Rabbii kiyyatti deebi'ee jedhe irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala toobaa ni qeebala. Erga sani ammoo Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hajjii nama godhe hunda hin jenne, laal, hajjan mabruur jedhan. Hajjii qeebalamaa kan seera ofii guuttate namni godhe akka waan garaa haadhaa keessaa bahetti Rabbi isa deebisaa jedhan. Hajjiin ammoo, hajjiin qeebalamaa jechuun cubbuu irraa qulqullaawee, Rabbii ofiititti warwaatee, shirkii irraa qulqullaawee, waa hundarraa waan duraan dalage guutuu ni dhiisa jedhee muratee, cubbuu guutuu irraa fagaatee yoo dhaqe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa qulqulleessa. Si galtee? Yookaan Keessa ammoo Rabbii callisee jira kan namaa Rabbii yaani salaataniif sunuutu achi keessa jira. Maal jettee? Rabbi salaataniif sunuutu achi keessa jiraare. Lakki, Rabbiin salaataniif lafarra hin jiru, yaa goobazii koo. Rabbiin salaataniif achirra hin jiru. Wanni achi deemamuuf, Makkaa wanni deemamuufi hajjii, sirna hajjii raawwachuudhaaf. Hattaa macaafa irra illee jira kun, macaafuma kiristaanaa keessa illee jira. Kiristaanonni jallisanii keessaa afaan Oromoo irratti jallisan malee macaafa irra illee. Hajjii keessa yaani nabii qabrii isaatiin biqiltoon sun. Lakki, qabriin Nabi Muhammad bakka hajjiidhaan jirtu, yaa goobazii. Nabi Muhammad Madiinatti du'an, kiiloomeetira 400 akkasi, kun fagoodha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Makkaa hin jirani. Nabi Muhammad Makkaa hin jiran, biyyi isaan jiran biyya biraati. Bakki isaan itti du'an illee biyya biraati. Si galtee? Hajjiin bakki itti godhamu mana Nabiyyallaa Ibraahim alayhi salaam ijaare biratti. Okay. Nabi Muhammad bakki isaan itti du'an bakka biraati. Madiinaa jedhama sun. Tamaam, ayyan. Anaaf beektaa, islaamummaatu irra gaariidha. Maaliifuu jennaan akkuma islaamaa guddadhallee, islaamummaa bira guddadhallee, dhaarallee ta'e waan islaamummaadhaan meenya waan hin qabneef. Yaani ammaan tana ijoollummaadhaan waan dura guddadhee ummatiya bira guddadhee egaa 13 booda deemee achi booda kiristinnaa fudhadheen ammaan tana masqalaa qaama kiyyarra suuraa jira. Wanti kun wayii rakkisa. Laa, homaa waan rakkisu hin qabu. Kun suutuma ofirraa balleessita. Yoo ofirra sirraa baduu dide ammoo homaa rakkoo hin qabu. Sababa kanaaf jecha wanni godhamu hin jirtu. Si galtee? Nuti masqala barreessanii minaammineeshina barreessanii, namni suni akkuma jiru sanitti Rabbii kan keetti deebi. Wanni ilaalamu guddaan ka qalbii kan keetiititti. Wanni duraan dalagamte ammoo, wanni sirra maxxansan suni waan kiristaana si godhuudhaa miti. Ati laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah isii tana wanni guddoon. Tana ammoo Rabbiin si alaafisuuti ofirraa balleessuudhaaf ni yaalta. Saatii wanna jedhette jechuudha. Ayyee, tole. Maal gaafattaa amma, wanni si hafe maalidha? An dura isin jala ture, gizee hedduu warri gaafate hundinuu deebisa argatu jira, inni arga waan ta'eef ani gaafii nan gaafadhu hin jirtu, na dura hundinuu deebisa argatte. Okay. Maalirree amma maal tafe? Shahaadaa qabachuu si hafe amma? Yaa, shaadaan qabadha bas. Amma qabachuu si mijaawa? Naaf mijaawee. Okay, shahaadaa qabadhu khalaas ofirra. Viidiyoo ba'uu dandeessaa laata? Viidiyoo ba'uu hin danda'u ammaan tana. Osoo ba'uu dandeessee gaariidha. Galgala yoo taate malee amma ba'uu hin danda'u garuu. Galgala isaati kamitti si danda'ama? Gizeen dalagaa fixe booda, yaani zaa hanga itti fixu haa guyyaa guyyaa natti heddummaatti, guyyaa guyyaa galgalaan fixa waan ta'eef zaa hanga irra fixu hin beeku. Daqiiqaa takkaaf osoo baatee silaa gaarii, baay'ee sitti hin guddifnu, si galtee? Mataa irraa waa qabaattee jennaan guddaadhaa miti, daqiiqama takka qofa keessa xumurra. Wanti sun hojii sana ol ba'ee gubbaa irratti isin irraa ba'a. Okay, ol beeytee daqiiqama takka qofa malee guddaa miti. Achi booda ni cufatta. Haga isiin dhuftuuf eenyu taasawa? Duggasaa Dabbasaa. Innaa lillahi. Hiwoot jirta hiwoot jettu tun ta mataa qabattu sun eeywa baatee jirti khalaas. Eeywa daqiiqama takka qofaaf daddafee si jechisiisee achi boodaan ofirraa wanna jetta. Hin cufattaa daddaftee. Maabiraatii bani. Ani maasha. Uff. Maabiraatii bani yaa goobazi. Eeywa mul'adhu homaan rakkisuti maal namni hunduma Nama laa keenyatu. namicha wayitu na dhufe araba bika kana beekte xaaqa shamshiyaa sidatanii dhaamsinaan jechuu jiran. Eeywa. Okay, bakkuma iftu wayiidhaa wanna jedhiiti ati. Yoo isaan gabbaan qoyin ishidha. Homaan rakkisu homaan rakkisu. Akkasumatti mul'adhu akkuma jirtu sanitti. Lambaa dhaamaa tokko. Bareeda. Ayyee na wajjin jedhi waan an jedhu. Bareedaadhaam. Na wajjin jedhi waan an jedhu jedhi. Tamam. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan abdullahi abdullaahi wa rasuluhu wa rasuuluhu wa anna Ciisaa wa anna Iisaa abdullahi abdullaahi wa rasuluhu. wa rasuuluhu. أيوة أيوة بيجي تمام استنى شوية. Eeywa akkasitti ofirraa qabee goobaziidha. Ani ragaan baha Ani ragaan baha haqaan gabbaramaan haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee akka hin jirre. Rabbii tokkicha malee akka hin jirre. Nabiyyiin Muhammadis Nabiyyiin Muhammadis ergamaa Rabbiitii fi ergamaa Rabbiitii fi gabricha Rabbii akka tahan gabricha Rabbii akka tahan ragaan baha. ragaan baha. Ciisaanis Isaanis yookaan Yesuus Kiristoos yookaan Yesuus Kiristoos gabricha Rabbii kabajamaa fi gabricha Rabbii kabajamaa fi ergamaa Rabbii akka ta'e ergamaa Rabbii akka ta'e ofii isaatii Rabbiin akka hin taane ofii isaatii Rabbiin akka hin taane ilma Rabbiis akka hin taane ilma Rabbiis akka hin taane Rabbiin Rabbuma Rabbiin Rabbuma Iyyasuus namu. Iyyasuus namu. Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillah islaamummaan kanuma amma viidiyoo cufachuu dandeessa erga sanii waan haasofne akkasumatti haasofna yoo si cinqe jechuudha. Abdiif lakkoofsa Alhamdulillah rabbil alamin. Maayikii cufadhaa isin dhageeffadha na waamaa jira waan ta'eef. Okay. Homaa rakkisu ayyee. Abdii manni kan kee rabbashu jira. Abdii mana kanneen mee yaa jara keenya mana kana riippoortii gooti jarri taaptaapiin dhiisinaa koppilinkiin dhiisinaa. Billaahi alaikum. Rukutaa miliyoona Abu galchaa mee Muaz haasawaa mee xiqqoosi. jarana. Mee dura taaptaabii kana miliyoona takka galchaa baarakallahu fiikum nama 2,300.